Achirraa as dhufee akka waan ummanni Arsiidhaa WhatsAppiidhaan riskii sadaqaa hiraataa itti kannu jirutti gabbayee miidiyaa irraa hudduu banu if kabaji. Taa'i. Sitti mi'aan. Ummanni Arsii akka waan ummanni Arsii sargii si godhee si fuusisuu deemutti ijoolleen as gubbaadha Arsii tiyya xiqqishoo tiyya jettutti if kabajaa tattaa. Likkii isin galchuun amma kunoo. Moo riskii maallaqa warra Arsiitiin fuudhuu deemtaa Arsii kopha faarsitaa dhuftee. Dalagii fuudhi budaa. Arsiin maallaqa siitiin si fuusiftu hin jirtu. Hafeera gabbarrinuu. Namaa dhawaa jiran sunuu hafee jira amma. Hattuu warra Arsiirraa dhuftee asirraa Arsii tiyya Arsii tiyya jettee maallaqa Arsiitiin fuudhuu deemu. Hattuudha. Sharmuuxaa. Hin jirtu Arsiin maallaqa si kennitu. Arsiin GoFundMe sii bantee si fuusiftu hin jirtu. Haati asitti kophaa Arsii tiyya Arsii tiyya Arsii tiyya jettee Arsii faarsitee artistii guddaa Oromoo ganda gabbuustee wasaka laaytu. Arsiillee bakka hin buutu ati. Qomaaxaadha. Najisa warra Arsiitiin baana achirraa as dhufte. Najisa ustaazota Arsii bakka hin buune. Ummanni Arsii sheekkootiin ulamaa'iin hawaasni biyyaa nagee qaba. Ummanni Harargee hawaasni sheekkootiin ulamaa'iin hundi nagee qabdi. Ummata wasaka miidiyaa kanarraatiin baana. Inumaa bar teenya tunillee sheeyxaanni jala yaateeti Kadiir keenya nuu isinirraa qabataa. Kadiir keessanii Kadiir ka Oromoo guutuuti. Gad deebitee gisee waan kan daama qarxabaan cirachuu yaatu. Boodeef rabbi killee cidhaanis irraa haa ciru. Ish. Tortortuu. Maal abbaasii? Way. Asii uummata najisa kana kadhachaa oollaa nuti. Moo ammaas akka dheengaddaatti ijoollee Suudii Arabiyaa keessa wal lolchiiftaniiti muka hudduu wal dhiibsiftanii viidiyoo san jalaa poosti godhachuu yaatan miidiyaa keessan irratti. Haa maal argattamee gizeenii fi sababa kee namni Arsii fi Harargee fi maali Jimmaan wal qoodee muka hudduu wal dhiibe walloo wal qoodee jirma hudduu wal dhiibu kana ati maal argatta as keessa? Eh? Mee miskiina Suudi Arabiyaa keessatti Abu Masraan kun namni kun hundinuu wajjin dalagata. Arsii, Harargee, Jimmaa, Walloo, Shawaa hundi wajji dalagata. Mee ati gizee asirra teessee boombii tana darbitee makluuqni san achitti ba'aa wajji fuudhu jiru walirratti hin dhiisu. Awoo wanni kun isiniin ajaa'ibu isin. Eh? Namtichi kun Arsiidhaa ba'aa tana haa baadhatu, namtichi kun Harargeedhaa ba'aa tana haa baadhatu, yookaan ijoollee ture achumatti wal tumuu wal hin eegaltu. Amma kanarra waliin najisaa ni jira. Dhuguma rabbi kanarra waliin najisaa ni jira. Dhalaan lama ta mana maada wajji daleeytu ta Harargeetii fi ta Arsii. Gaafa wannummaan kun akkana ta'e isin dhimma gurguddaa dhiisa. Ba'aa lafaa wajjiin qabdee duraan kaaftu. Amma intalti Harargee tun haa fuutu, amma intalti Arsii tun haa fuutu jettee kanumaa hin eegaltu namni xiqqeenyumarraa kaasee. Maaliif dubbii silaa achi yaadamuu qabu asi gad deebistanii wasaka laaytan? Eh? Maaliif mee wanni kun maal barbaachise? Mee as keessa maal argattan isin? Ummata nagayaa gizee addaan cirtan as keessa maal argattan mee? Baraan kana kana ajaa'ibu. An bargaa likkuma likkittiin bar dhugumaan isinitti hima yaa obboleessoo. Mee magaalaa tana keessa namni kaaffee wajji dhugu Oromoo kutaa hundaati. Kadiir martuun guddaan kun gaafa akkana jedhe. Ijoolleen asitti namni kun wal balaaleeffannaan eegalu. Mee Kadiir martuun kun maal argata as keessa? Ishi ifi enjoy jee gisee hawaasa wal nyaachisu. Gisee hawaasa as keessa jibbaa walii uumu. Maaltu argame Kadiir martuun guddaan nuti achitti eegi. Mee gaafii kana if gaafattanii isin hundi kun. Ishi anaan waa ja'a rakkoon qabu. Anaan rabsaa rakkoon qabu. Dhimmummaan kun waan kanarraa yoo deebi'e ani itti mirtaadha. Si galee amma? Anaan mee hattuu ja'i. Anaan kadhataa ja'i. Anaan diqaalaa ja'i. Anaan gowwaa ja'i. Anaan waan feete ja'i. An kun anaaf akka feeteen na arrabsi. Dhimmummaan wasakni akkanaa kun yoo dhabama ta'e an mirtaatti argadha arraba keessanitti itti gammada. Koflee isinii wajji miidiyaa oola. Koflee waan isin na arrabsitan isinii fideetuu isinii poosti godha. An kanatti amana. Laala amma kun bilisaami. Hafee kanarra. Amma warra as jala yaa'ee na arrabsu kana hunda jaaladheera komantii teessan. Maaliif? Isin kun hundinuu silaa bakka wasakaa san dhayxanii achii waa arrabsu jirtan ta'a. Si galee? Asitti teessee sa'a tana hunda sa'a takka guutuu teessee na arrabsita. Wanni sun yeroon isaa si jala dabreera. Kun amma bareedaa na biratti. Itti amaneera kana fudhadheera. Namni waan badaa hawaasa jidduutti kofiyaa gatan ol guutaa. Nama 2000 kofiyaa 100 guutuu dadhabdanii asirratti teessanii miti. Cittaami. Wanni biraatu deemtanii ganda arrabsuu fi jinniin isinirraa hin guutamtu. Laal bar ummata miskiina homaa keessaa hin qabne kanaaf taa'ee nama arrabsa laal. Laal mee osoo waa qabaattee mee ammaati laal. Ummata bar akkatti waa kannan hin beekne. Ummata san qarshii takka keessaa hin qabne. Ummata kanaa taa'ee guutuu an Harargee tiyyaa bar. Harargee tiyya jaa bar. Mee haga caalaan amma koofiyaa darbe kana haga asan koofiyaa darbe kana namni koofiyaa darbuu hin dandeenyeetu taa'ee an Harargee tiyya jaa. Namni kun niiraa taatuus taa'eeti ijoolleen amma mana maadaam jirtu sun teesseeti haga baatitti mindaa fudhattu osoo qarshii takka hin qabne ta barana fuutee ta amma fuute dhumte kaa ta amma fuute dhumte mi nama kanaa taa'ee Harargee dhaadaa bara. Qarshii baatii qaalittiin fudhattu. Kunoo waada gizee seentu ilaalaa mee sheekkoniif asirratti. Ani gizeen mindaa fudhadhe jetti garuu isiin san nama arrabsite asirra teessee. Beeka an akkasiin gootitti Harargee ta'e goggogaa wanni ati Harargee gootu takka hin jiru kijibtuu. Ish mee dura dalagii waa keessa buufadhu. Waan godhuu dandeessu irratti focus godhi. Overtime faa dalaguu yaadi. Akkasi Abdallaa olaanaa himee ta'e kofiyaa. Waan dalaguu dandeessu qofarra focus godhi. Overtime dalagii dalagaa ta'e ziyaadaa maallaqa godhuu danda'i. Kanaa bara akka isin hin jedhu. Bara akkasii. Overtime dalagi maadaamtittiin tee gizee si dhuftee arrabni mataa si nyaate yookaan dhaabbadhu salaati halkan leelii bakka teessee komantii namaa barreessitu. Ati amma dayyuusni teessee na ase komantii yookaan maraataa yookaan gowwaa jettee yookaan maal jettee naa barreessituun asirii salaattee. Hussein akkana dirgim godhi ol namni reefu salaate. Namni reefu salaate dhufee waan wasakatti gad hin deebi'u maas. Wal gorseeti dhugaan karaarra wal kaayee wajji deema. Ani wanni garaa na nyaatu maali beektaa? Wanni isin kana lolee aaree kana sagalee ol fuudhee loluuf maali beektaa? Gaafa amma fakkeenyaaf gaafaan obboleessa kiyya tokko bakkaan itti eeguu dhabe taa'i je'een illee dadhabe. Nama kana afaan nagaatiin taa'i je'ee dadhabe. Bakkaan ittiin eeyna irraayis gad bu'ee obboleessi kiyya kun. Obboleessi kiyya kana akkam je'eetti dubbadha? Dirqama lolee sagalee ol fuudhee itti dubbadha. Bara armaan jibbaa isiniin fakkaachuu danda'a miti. Wanni an jibbu baalagee afaan isii adaba hin qabne follow isiillee guurrattee haa yaatu. Dantaa irraa hin qabu. Sii galee an takkaa follow naa godhaa follown kiyya as gahe bakka kana gahe haga kanatti ol guutaa takkaa jee nama kadhadhee hin beeku. Wilii isin kadhadhu waan akkasii an. Dantaaf dhuftee haqiiqa waan dubbadhuuf waan hin dhugaa akkana lip marfee hudduu si godhuuf jaalattee follow goote. Mush ani akkasitti hudduu si qabadhee waan ree ta'e miti. Laakiin gaafa namni kee tokko sadarkaa ati eeydurraa gad bu'e maaltu isinit dhaga'ama? Mee amma isin kun an kun duraan daansii taphadhaa oduu raasee utaalee maal jee maal ta'a. An kuni amma eegaan dhiise waggaa meeqa geera. Mee anummaan kun yoo dhufee bakka sani gad deebi'ee bakka san laaqadhe yooniifin ka'ee nadhoo wajji lallaaqachuu bakka sani deebi'e osumaan bultii qabu maal jettan isin anaa kana? Mee tilmaama osoo waa beeytanii osoo akkatti fudhattu jirtu fudhachuu hin didinaa. Yeroo baay'ee wanna kanaa isin miidha. Oromoo teenya tana wanni isin miidhaa jiru dhugaa fudhachuu diduu isin miidha malee isin ummata keessisaa nagayaati. Garuu bakka tana gadi hin kutu. Hoggaa asitti gad kute nagayaan isinirraa jiisa faltii teessanii nagaan isinirraa buuti. Si galee as bira isin gadi hin kutu irra dhuuydan kana. Anaatu isinin naqu jira. Amma sii galee viidiyoo tana fuudhiitii raabsii namoota baalagee Yaadataa Juneeydii mataa gad deebisan biraan naa gahi. Abbaa fedhe haa ta'u. Laal. Ka ammaan dura utaalee sababa Kadiir Martuu dhaqee Yaadataa Juneeydii. Viidiyoo kana fuudhuu jirtaa miti. Sababa Kadiir Martuu namtichi dhaqee Yaadataa Juneeydii mataa gad deebisee qalama diimaa irra kaayee gad dhiisisan beeki dilluudha. Ammallee fuudhaa biraan naa ga'a. Namichi akkasii san hundi isaa wiliillee dilluudha beeki. Dilluu horii keessaa galloote. Si galee namni akkasii san hundi wasakaa beeki. Abbaa qabeenyaa jechuun abbaa qabeenyaa Oromoo hundaati. Gaafa waan Oromoo hundaa ati fuutee kophaa teetitti akka gandaa gad deebistee waliin laattu. Wasaqummaan kanarraa achi hin jiru beeki. Wasaqummaan kanarraa achi hin jiru. Ati abbaa feete ta'i. Namtichi dheengadda guyyaa lamaan kana Yaadataa Juneeydii mataa gad deebisee teessee godhaa turte san abbaa feete ta'i. Namni ati dilluu beeki. Dilluu horii. Ta horiin eega dhale booda irraa hobbuutu hobbaatii jedhan san ati sanii beeki. Tortoraa. Gaafii nama gaafachuudhaaf haata gaafii gaafadhu. Qeequu dandeessaa? Qeeqi. Anaa kana qeequu dandeessaa? Qeequu barbaadda? Qeeqi. Dhukkee irraa kaasi qeeqaan. Bakka arrabaa osoo maal gootuu dhayxe. Kanaa bara gaafiin kiyyaa. Maal gootaa bakka waan bakka siin hin malle yaatan. Siboo bar gurguddaa kunoo akka kadii martuu jan kanaa gayyaa'ee asii waa laaqaa tortortuun as jala wal qabamtu tun maal maalayyaa. Gaafan dura ta'a jedhanii namnummaan silaa gurguddaa hundi dhufee waan akkanaa laaqu. Gurguddaan kunoo dhiyoo tana yaadataa mataa gad deebisee tatta'a. Gurguddummaan cidhaan buukii kun yaadataa mataa gad deebisee tatta'a. Gurguddaa isaanii dhobora kanaatu akkana horofa ijoollee furrii firraan irraan qoorin tana faa maal gaafattan isin? Wallaahi dhaasif. Ma isin karaan maal jettan isin? Eh? Kunoo feemasii warra Arsii gurguddaa kanaatu horofa hudduu dibatee gayyaa'ee yaadataa mataa gad deebisee gayyaa'ee Arsiitti jejee kophatti hudduu bana. Gurguddaa warra Harargee ka cidhaan buusee karaa gayyaa'ee Harargeetti jejee kophatti hudduu bana. Awoo deem cidhaan irraa buukee ifaati. Qorofa. Wallaahi. Qorofa hudduu bal'a. Waa sangaa tana yaafi. Akkamin nan naqi feeta qoyaalee akkamin sitti hima feeta. Hayi tolaan ta'a jennee isin kadhannee dadhabne akkamitti isin galchina nuti. Aboo silaa waan maal ijoolleen Suudii muka nama dhiibdiifi osoo namoonni gurguddaa kun naannoo tiyya jiraatan. Ani muka goggogaa osoo shukummee irraa dhaqee duusti dhiiba wallaahi laazim qobaata. Wallaahi muka hudduu qoree. Wallaahi muka hudduu qoree kanaan akkana qoree akkasitti dhiiba hudduu dhiiraan baanaa jira. Warra dhiirotaa baalagee ana feebasii Arsiiti an feebasii Harargeeti yoo kana. Wallaahi laazim. Muka goggogaa gartee osoo shukummee irraa rigin ka'a. Mukni bara akkuma muranitti shukummee qabaami. Osoo irraa rigin. Osoo adeemtu dusi galcha. Wasaka. Hin saalfattu. Nama 100,000 fi waa qabattee Facebook irratti. Gisee Arsiin tiyya uummata riiraatii bara. Uummata gaafa xiiqiitii bara. Uummata dhoombirii bara. Harargeen tiyya bara. Uummata elemoo qilxuutii bara. Uummata jaarraa abbaa gadaatii bara. Uummata hudduu maarreetii bara. Jettee gisee gad deemtee asirratti bulgaata. Namni kun si an kan ajaa'ibu. Atiin kun ka baratees eega baratte sadarkaa Oromootti hundatti ol baatee sadarkaa Itoophiyaa hundatti ol baatee sadarkaa Afrikaatti tarkaanfachuudhaaf deemtaa miti. Mee Kadiir Martuu kana jecha isaa laalaa dhiyoo tana. Abiyyi faarsuu eegaleemi. Abiyyiin gooticha Afrikaa hundaati bar. Gooticha Afrikaa hundaati bar. Kadiir Maltuu maaltu Harargee qofa gabbuuse ree? Gaafiin kun eessa kute? Eh? Abiyyiin kiyya gooticha Afrikatti tarkaanfatee muka biyya cabsaa jiru jechaa jira Kadiir Martuu. Ishi Kadiir Martuu maaltu Harargeeti adda gad godhe namicha guddaa achi gubbaa nuti beeknu. Eh? Hai, qooy an kun amma Khalaas dangerous kutee jira amma kutee. Mucaa Oromoo bira yaaduu kutaa Harargee qofatti addaan qooduu dhiisee Oromoo hunda bira kutee akka Itoophiyaa yaaduudhaaf ol kutee khalaas karaa Afrikaatti waan argadhetti yaadee danda'uudha ol kutee jira. Abbaa feete ta'i namnummaan silaa xiqqoo ol guddate ol kutee jira. Isin kun hundi ol kuttanii jirtan. Gaafa gad deebi'ee namni waan gandaa laaqu. Eh? Kan nama ajaa'ibu. Tiimiin warra Arsii tun fooloora 100,000 argattee miti haga 100,000 fi waa kana argattee miti guruppii ijaarteeti wali dhufti. Waan gandaa qofa dhiibdi. Osoo ganduma saniifuu wali buutee qarshii kuma darbitee ergite yaa tiimii Harargee tanaa jettu guruppii wayii ijaarti wali dhufti. Guruppii tana keessaa waanuma gandaa dhiibdi. Akka biyyaatti osoo rakkataa ganda keessa jiru waa darbite ani itti jaaladha, itti gammada. Sadarkaa asi gad bu'ee namni waan hin taane kana laaqee narraa saaqii malee. Wadaa jala. Natti haa hafu ani yoo jaalalti teessan ganda gad dhiyaatee waan akkanaa laaqe. An natti haa hafu. Najisa warra Arsii irraa dhuftee, najisa warra Harargee irraa dhuftee asii bulgaatu tana hunda siin beeku ani. Cibbaa ta'an. Kabajaan akka itti namni wajjin deemu bakka likkii walitti himaa deemuu danda'u qabda. Kadiir Martuun. Ustaaz Naasir Hamzaa reefuun tana dubbatee jira TikTok kiyya kana jala mee gad seenaa laala. Yaada firii Kadiir Martuu hundatti isin kana hunda bira fudhatama qabu. Feesbuuka kiyya jala jira mee Ustaaz Naasir Hamzaa feesbuuka isaa jala laala laala. Seenaa laala. Yaada fudhatama qabu. Kadiir Martuun dheengadda gaafa Rasuulli keenya tuqame akkasi booyu san. Arra gizee gad deebi'ee jecha Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jibbuu gizee dalagee addaan qoodaa fi wanni kana hunda dalagu. Kanarra sheemiin ni jiraa? Kanarra wanni kanarra namni itti saalfatu jiraa? Wadhahi jala. Ani isinitti himee jira kana booda najisa ijoollee kutaa Arsii keessaa dhuftee Kadiir Martuu akka gandaatti akka Harargee gad dhiibdanii Kadiir Martuu mataa gad deebistanii hudduu bantan. If kabajaa. If kabajaa. Arsiifuu wanni isin gootan hin jiru. Isinitti himeera. Likkii walitti himaatii wajjin deemaa. Kadiir Martuun artistii Oromoo guutuuti, artistii Itoophiyaa guutuuti. Jaalattee jibbitee. Kadiir Martuu akkuma inni jiru likkii itti himnee isa qofatti osoo Harargee maal hin jenne, osoo Arsii maal hin jenne, osoo Jimma maal hin jenne, Kadiir Martuu Oromoon guutuun yoo gorfatte gorfattee, yoo wallaannatte wallaannattee, yoo waan push godhamuun push godhuu ta'u bira dhaabbattee, Kadiir Martuun ka Itoophiyaa guutuu. Yoo sii galee amma ka Oromoo guutuu. Mush ati Kadiir Martuu ijoollee Arsii irraa dhuftee maraataa keessa hidhadha itti afaan banta. Sharmuuxaamii warra Arsii irraa dhufte tanaas. If kabaji, if kabaji. Waan si likkii hudduu si galche nuti. Qomaata. Ati kanarra gantummaan ati ooftu jira ijoollee Arsii yoo taatees. Jechummaan kun tokkichinuu wasaka isin keessaa burqura kanaa hamaa ni jira isinillee. Gaafa isin artistii guddaa Oromoo fuutanii Harargee maraataa keessan qabadhaa jettanii akka gandaa gad dhiibdan, ijoollee Arsii isin kanarra wasakni jira. Fuudhaa biraan ga'a. Wasaka waan akkasii haasofsiisan biraan. Silaa hojiin teessan quucu quucu dubbii namaa quucu godhuudha. Fuudhaa biraan ga'a. Wasaka ijoollee Arsiirraa dhuftee Kadiir Martuu akka gandaa gad dhiibdee maraataa keessan qabadhaa jettu. Muka if kaayaa laal isin. Qomaata. Ijoollee Arsiirraa dhufteen baane.